harkafune dawa tota da gefa tota Kenya kun media kesan boku multimedia boku multimedia yero hunduma sambadura galgala kesa akala kopsa Ethiopia tsa asadira egale OBN afan oromotif YouTube ankeshon Saganta is in if derbu can harafura delia der. Saganta guya harake set artisti gamis at a conisinifica. Gamma Saganta jatoton derbintra can then for a YouTube it in Udawatan, YouTube Kenya Faratan, YouTube channel again, subscribe Pigoda. Saganta Kenya's sponsor a good tune, del delicate some bigs for chover button, the copsa bilbila, canal no bilbila. Gamma case to maki at the tone derbintra, Saganta guya rafura take an incidive diati, Catalekesan haptamulamut. Gama kesumma kiya tenisi ndabarsa kesumma kiya makana basati lama toko boda jenna amma garu makama sin timbetani sin wama artisti gamesa getacho alemaram akasa latafu direde pukega nay gecho garawalta jit gecho harke wultu yasi bada kamjito Agar agesani Brighton Motors AC konkolata le manafi hojiara kakkayo kan 00 kate gati madala wadan isini esuf mora kenya bunne gamachu guddadan isin e gajirre keson kenya lakops to kofan magala funfunne kuta magala kirkos nanno ipsa bulgaria gubayero lakops lamafan adama bole university dugduba lakops bilbla 0964538389 yokan 0994538389 namu dandesu Brighton Motors Brighton dawo totab da gefa tota Kenya saganta gujar rafura de sinif dia de kana akuma yero hunduma sponsor gochun kan nucina da batan Brighton Motors gudda sangalate fanna gecho Kenya baga naga nuftan akami naga keti galani sato karana kam bare dura sila ga fanjel ka bo saganta kiya kesuman kiya ra maka abban sani la manje da maka abbaichun maka hatin suwa man getacho hale mariam jedu e getacho mullu mo sinjedu mullu jedu e man mullu mullu ga jolmati muluna fela bokolo wada akai tangurgura exact dam dalot ashade gurgurta mo kosmati ngaba kes akai ashage tangurgura akuma elsa qolo amma jara mal elsa qolo ne sijil zero sana elsa bate zero ne rosa ne akovne to dalani ikose mulu kamiti mulu afeli chimara baka kambokolo eye qola wajini afelama e man matta felti ashaddede kangurgurta mal fuk ginane sita ngurgura magala kes magala taransi be kuno me baye gitacho mulu ga fajere mahane mulu nje chanture ale mo mulu njalla tan se yatul malaki ba ko ngurgura male so akamiti na fele male mo na fele malaki na fele amnati garu ina fele na fele buya guya mo kal kana fele gal hal kana na fele Gidduti maala bere ega guddane ga barnonis jira barataaluma achini gidduti armen korgi debarte boda anisi ega biyerra be ero amma kana akai da dajira jira dura kai ero to biyet kese turu sana eye akka amma kana tingurgura ngurgura mam atmal to kana tagar si barasana kese akka kana mullu jette da datna te malu jinna shadde gurguru kan malifi akati namarki fattu qabachu qabdati gafo wata ka gurguratu namarki fachu qabda namakabachu qabda nami mal barbada qorachu qabda kan ke sede emne tumo bu anki yamali kan jedu silalte akalati egelechu shankoras ngurgur nagade torte dur mal ngurgur da ba yengurgur da sigadi kasari abato bo jani asi gadi demne bariya ke sabo kollo dafi isan fidadda bitte fidde gurgurta gabat malen ko tofi gadi mali ga ar danis jira ar dadu marrafi ne defna okay akamitti garas bat uftare mali ga tiksera wamba e da barse malta sita reemo re mali ko lo won tiksera darabe dan wana ka falam jira lo wala magafane ko wana ka falam jira sana ke saga sirbuni no lare sagalen ku dachu matti qarame yochu achu matti qarame sawa jin uto sa mo gidame ni musabba bet waye achu matti qarte yochu achu matti qarame yo ngara gara sirba ti ruftati ani jolu mar matti ne gale yero
torbata mi sagal kesa yero tikko turre tikenya ni dargagge so untani jiramtire giddu galesa man barno tarra kase gande kesatis akas hauso kesat turte hauso me ach magala demrelut magala demrelut hauso kesa senetu achira mugarana qamte nefe okay jolle dana jirani no se Sedebisan. Achas na debisan. Finfinnes gafan lufumu. Afan danda untura irosan. Afan njiruga amarinya njiruga irosan. Dunte. Belai teatri dufeta ni. Ormata furadde. Nama. Iba fi. Afutami jahakesa. Angkasta. Nama toko barbadem. Afan amare fan dan debisan ajarani. Debisan ni. Manak esiti debi baracurake. Demi lalu tu DB. Eh, elegasi apa nama refah balik tu jodoh. Ah, sabu dia apa nama refah balik. Serba jelek apa? Serba jelek apa? Serba ni, serba ma angga folikenya fa serba na serba ilu desa safa kani abitu fa serba na kana libra fa serba na serba masani serba ni tu of karre wal karre kara thani kono. Wali karom nega rumah. Iga akan hechi itu kau lagi suatu waktu terdakik itu. Ye berai deh mera. Ye berai. Barah hair sila jadi. No way. Kedai ni agak terbaik ni segala macam. Marsa frafatur. Marsa frafatur. Oh berai itu dengan marsa. Afrafatur. Desa negai. Desa ti si awasur makian sini. Okay. Aku suka kes senetan, aciti irin juru, jocun durbiwali serbetun juru. Malin ke arka bafa cuka ba, warani gara kabati, ande mujurusan. Berawin kabu mati, gani calan darga gisi. Ega abolin ke nyesa cuma tidar bani, warani gara kabaku irafit asila. Baru sunuga aku teti amnga asgenir lagi satu. Utu mas serba tu kerana cik esagal temo. Turuman gini baru nota fit arati fit ebode. Gara usut te seni cuma. Agus usut adalah ke seni dan nampi samwaru salamun tarik saja dani oyani tak jese. Aja jature, anaf. Aja jakutre, ini fude jimatin ramacis. Aka waranan demi. Armei kotu gude se esa jicho. Ega buanina buse gudara. Fagora kansa, fira kotu mu fira tuoli olla. Ati sana fada datati. Ega kana kesa jimat ramademetan, jimat tamas abu sorani tu. Erga si dergin fac eh bodamu kara. Gar kafutren eh ye. Isa dua ni moment yang mubara mah. Ia dikhas sesiapa lola ertrasa nasi. Wataderan tadi malam moya buru-buru fater ati. Baye tu jajabe. Baye lalu tu nunjala dah baye. Okay. Baye jala tayar wata. Baye malafi. Abang kau si kapsah ture. Atu kau si kapsu tu lah. Waye rumah orang mumarat tu. Mereka tu mematikan kau baye tu. Karena rati si baye fagora. Karena firman mati wataderan ada bet. Yoro abiyu galata fati kase. Babiyu fati kase. Armin ko kapsul rumah kese jirti. Matin ko kapsul rumah kese ti rumah jirti. Kanafu ani kapsar jirinyo ko kese ti bayin jalula. Yawma. Gugurane sayona. Jenderi matu fishka. Rasni tu gote jajabesa. Isa abma kana si rolo la wayane si jirti. Adelet. Demir. Demir. Yerun du matu watadru ma jirti. Biya ga. Biya wantifakati njirti. Biaya berang kamu kan? Biaya lama kamu, biaya matu kok kamu nak? Kan itu awam mus, kan itu kabajam mus, biaya tiada makan kesat. Kan biaya tiap arsa kau perlu dirkam anda. Dirkam. Enyumati sih, dirkam anda mumati. Kan dia. Lalu tu perlu budak kesat faham tak? Dibeli buat tu orang je jenis itu. Baye. Dua ras mawafner. Malafi. Kobatin kamu, walin kamu biaya. Biaya kan yang kaban ni. Refike juga biaya kita kabajak apa? Kamu berada di sini. Yaro artis tu orang Madurani beta gaya yaro bandi gaya dafa Dawuti orang tarif sana, undi biaya biat biaya ambalis. Baye raga, ilfilus kan nurakase, gifti ke ni, ada ke ni mesti, anetes raga gis,
Isa kan kiree manaatti fixa isa kan ilmaan keetii fi maanejii gootee barnootaa fi kaaniifis qajeelchita. Kamiin sheer goota kamiin gargaarsa isa kamiin kana talaa galfattu san isuma dhaabbattee wal istee fiddu kana ilmaan ittiin guddifatta. Boru ijoollee meeqa qabdu? Ankoo ilmaanii lakkaamtu bakka isin beeku. Kiiloo kos mazanameen beekon takka. Waaqa. Takka. Kilo dah disini ada yang beko. Geri rondo awan ti gafin aja tau. Dan detik aja ya segala yang ke. Serba tak kekasih. Lugar. Ham kabdu garu serana garu ji. Lugar. Mantu jenis. Kau ibau ma ada mau ane. Laki ibau ma mesti. Kau ingin sebab baca sa. Oji kan jenis. Ya. Studio yang gama tu kau ni. Nyata sani mal sani hunda sani dan desa itu oli mal table. Wan tak kau je cut afdate. Wan di baju curah belate, wan tak kiti dirkaman, pura tebat, cingkiran, rakomekan, wabaya jeraga. Amala ke mana ke se itu dienta. Isani mau amala berarti sih kan. Garu akan ngeet studio kurang, yo tika studio kurang ke sar, album kurang kap daerah. Jira, jira. Yo fallat ya, macam kun isetem beli mabra. Am fulan filad, tak kaji. Fulan mana namanya aci sabar. Fulan gam macu. Takkan mana kor ufte ati, takkan gam macu nara nabtu. Mati kor berufte gam macu nabtu. Gam debat. Amma sana mu waran all malle all if thola all if le. Gam macu nafin kenan. Abadan. Okay, kan af gatir mu debat. Gatiran beradem. Albumi kurang tikat ati tikat. Albumi kurang. Studio kita kurang kes albumi kurang ni all kawan. Eh. Kalau serban itu kor. Esai. Cincin dan dia. Rakina nama minat tu dia su sab jeretan falla ta outfit. Rakina nama sen Rabbi nana garis ni. Cincin nama sen Rabbi nana garis ni. Nama nama beli jero sen naga sur. Abadan nama nama berarti beli jenan baka. Rumah outfit kau tinggal amari kan kor nama kena male. Abadan rakon nama nana garis ni jiran lafakan alat. Meka nak me garafulu durati akamiti wanti konserai tiada. Dan dieti kanan, yo ummat akan mazaya jelta. Kami serai no argan joro. Tokofaga, de gersa tokotoko nama berbaca sabita. Mana jinti adeta berbaca sa, anu kawako walalo berrese, boleh yang kuras walalo yedelo furate, hujeta. Durano film berresa, boleh yang kau mujiru naboda, karena mandi abatani, wahunda no hujeta. Haragiru mana jeram bobate galun dan desa. Ni mana jigo dokuni. Kalau terraba ratemo baru tak apa isuma yor dan bapa cundir kama. Hara abang kabinnya si na si rifata. Kalesa unduli no wali tita ya kan tidak bersih. Baru nut kalesa tidak bersih sun baru kor mata ti kan berada di sini. Je obolesa kiti ujul linggal tu mati kiti ujul linggal tu. Hara mo afan to kuasof. Nama saya di ab tatin ab bercul afi. Rako gudajra duran uamar ya tajru. Asyabari. Ya kamu ada sih, syak kamu ada tes. Akam yo walin jirat, akam yo walin ujite, akam yo wari gama kafal te, syak kamu kenalu, ya kamu kenal. Karena sana kesi lebar fani, sana kesi lebar fani. Haramu, ifa kasih tujuh.
Ifa mujuru kana ke setti ga hoji no jichu daf maltu mila namata kala. Wanti namaro unjuru. Wanti namaro unjuru. Ani amman of onnade of kopese yu am kale kale sala kale sabdi su kota kisa. Waga me katir bete gechu. Waga soddo ma jedi ga. Waga soddo ma. Eye. Malfi kale sabdi su kota kisa. Inna la de merle ala taayetu. Garu waga soddo ma hamma kana tajayilde biya kana fis arsa ka falte ulultu taate sirbota heddu bakka heddu argamde. Ugwala. Isu mamma addatu wala garriyu raidi dan ufte nabar. Ugwala. Jolen ente tokoni kokolata bareda ko war. Ugwala. Rakon sun sibramo wambratu jir. Ana bramiti. Waga soddo ma sirbete kamiti dan mona. Ana bramiti. Wata wa rakon biranju. Tokofa. Ani kadana mambe ko mata o kaccu sun dandau malifi oromon kadan be ko betati kadan be ko kadata smiti wa kadata mallina mu kadata be ko am biro na ma test de be tan dadabe sitilima biro mu warmu walbenu waruma gudisne asin genye jajjabe sine o danne gafa tudafi gafa tudemnu jijira mesi ega am fuule sanatu minanna yanci san si jere bar fuuli gari minan san yanci sa abdu ko bugan sitima bureaucracy ndalon cinki ndalaw maal fu kan sin jere khale sa kay sa rebeka abi daba de tan abi dara nya cha ture sana dande se am mo kam bramo ofitinte wonno jita ataw me kanadu sutu jirata a jere tan e gajira kanar da ko sote jira kanar da abe jira eh wamba e jira cigale akana tayada yo kan muga mbeku adako taala ta da ko su sabra mo dobra da kan jiro kan to namu wagga soddo ma tajajile hawasa kana still halli jire ni suma suma barasanati tanu ha tanu ya wanti jira ta duwa kallachu furdachun alachu koti an kaluma an ugaf ugambe ka hakafa kambe ka nami ugafi abbatin mu si jallata nami kijibani mu sin fedu ta dawo to ta dagge foto ta kenya ga ke suman ki yahara kuma na bar targa jirtan artist getacho hale maryam sirbota zatin baye gambe ta wagga so doma all arti oromo ke sana mutre akuma satiga makarame kan arganne finne dufne asikamna mege cho barata ko shankora bitu demte to shankora gurgurtu gafa manal digal to watu simudate dan wala dannon sun eh mudannon sun fago da shankora fidu dake tan bokolo shankora fidu dake bokka hama turobe dan bokka hama turobe berber sigute gafa nol debiu karaka mincho mukata kitida mege chi muka to kiti to karadinta sumayu qilto qilto murani akane jiksani to kanradinto sanaragute olbayra gandi jawedu wala bo fadu wala garati demtu njuru ega wa qayyo ne yamne rabbin gafa fede malinta guya sadi buletan guya furfa galte okollo ko subalde shankora ko subalde ga fa manati galu mani du wala armin kon jurtu ga fa ni sede mena ga qabdi ko falte tabatti in ko sanni wata kantani na mana ta u mali na ta u kana waka to ko ba kaba rabbi ko ba kaba wata kan jenne ga man jenne man wallati guddatte eje kasi e chuna da ke manati gatte wa bitatte de buraf bokarro be guya sa de afurto te ga fa de bitu sa injira injiran injirto sen ero se sun turabbe enkes ani abanko sun jiro abanko spere ero se se turabbe yo ega ijo lumma ke di gaste wan baaye ke se da barten do ame kayala baaye bala kon kolata baaye ta baaye baaye bo fa fajala baaye baaye wan baaye me waye bo fa sanara mali ero do ma wo yane ti wan bo fa toko yoro mberawi juru ni tokko mberawi nubati salen jidratu juru esi jaweru wala kajur ega wani ni nyate tisu sun ben dandi fitagar sisan wan takka wan sikan mujira
At itu bakka sana geesse waan ni ajajaan siin jedhe sana gootee deebi'uudhaaf deemta dukkana ifaan qabattu waa takka hin qabattu milikkita masii kenna milikkita adda ta'e gaara keessaas ta'u harawwa keessaas ta'u dirreerraas ta'u milikkita sana qabattee bakkanni siin jedhe san dirqamanni sii kenne san ba'uudhaaf deemta kana gidduutti jawwiin nu mudate. Itun beekin dhanneerra baane citaaturra ciisee jira. Innis rifatee aanu taalee gama sana gahe kan nuti baannu qawwee sobaati. Ittiin barachaa jirra. Dhukaasuudhaafi rasaasa sobaati. Rasaasa sobaati. Wanta si muddatu ofumarraa deebisuudhaaf kijibaan si barsiisuu baasa. Egaa kana keessa jawween madaqee ka'e jechuudha. Eenyutti marata warra na booddee jiru lamatti marate. Ittuma marame. Ittuma marame bakka. Akkam taata. Liqimsa jira. Ajjeese jara maal odeessite. Namichi nu ajajus qawwee hin qabanne ulee dhimma qabateetu nu aleelaa nu leenjisa beeki. Daggala dheddeessaa sana keessa. Daggala dheddeessaa keessa amma meeshaan nu futtuu eessaa feessa fagoodha. Ati isaan keessaa hafte lubbuu. Isaan keessaa nafin. Yeroo bara wayyaanis akkasuma yeroo dhuma waraanaafi deemne boolla jawwee keessa. Boolla jawwee keessa naa kennan. Mishaggi. Boolla jawweeti kan nama dii jiru. Mardaasaa jootee badeeran jedhetan. Akkanatti rifadhee halkan keessa utaalee. Eessatti Tigraayitti? Boolla jawwee. Sitti hin dhumne jechuun? Sagaleedhuma isaa dhagaa bara. Boolli na jala jira wayin argeera maal taate. Maradheetan akkanatti halkan keessa keessaa bahe nama barbaaddadhe baatirii qabsiisuun hin danda'amu. Waa lakkoofsuun hin danda'amu, waa qabsiifachuun hin danda'amu. Yoo asii waa bobe'e gama afaan keessa si ka'a. Kanaaf carraan jiru afaan qabatanii macaafi. Afaanuma qabattee taa'u. Yoo sitti bahee akka taatu taata malee. Meegeecho gara artiittan si deebisa. Sirbite yeroo jalqabaa hawaasa keetti ittiin mul'atte sirbita kanta. Hawaasa keessatti kan ittiin mul'adde. Sirba mana muuziqaa kuushitti baasee takka mana muuziqaa kuushitti kan ba'etu jira. Gugurraalee gurreessa yoona kan jiru takka ture. Ishoo baga gammanne Oromoo mirga arganne har'a abbaa biyyaa taane ishoo baga gammanne kan jedhu. Sirba kee kan jalqabaati. Kan jalqabaati. Akka albeematti moo akka qeenxeetti? Akka albeematti malee aan qeenxee hin beeku. Isa booddeedha qeenxee kan dhufe. Dhibbaa foo hin qabasa guutuudha. Bara miidiyaan hin jirre bara televizyiinii tokkoon. Qonnaan galchan lamaan isaanii. Maarre qonnaan galchan dhuguma. Daraaree minaan isaanii. Abbaa gaarii koo. Akka nagaa. No. Yaabbaa bitti daadii kooyi, yaarmee koo haadha kooyi, deessee nagaa naadhaan taami, na arguuf tattaafataayi, barroo tolee gammadii, qabbanee koo haadha daadii, jedhee tan barii sokkeemi, fira koo marii dooskeeyi, lammii koo marii dooskee. Akka na jiraga. Maalotti dhufu. Kutiin hin daanko. Lafa garbuutti yaate ka kutii garaa koi nada darbuutti kaate ka. Nanda darbi. Aga dhagaa dhageessanii Brighton Motors AC konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 ka ta'e gatii madaalawaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya buunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqoos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugdubaan. Lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan
Zero tokko tokko furtami jashan sadi shallaman. Unnamu dandesu. Brighton Motors. Brighton. Sudari moda tani oji hoji af demde turte. Alima oji. Alima kenya oji ne. Alima kenya jennan. Maldo se muda rechit. Achiti serima ekeran dubi se ekera waitu. Ekera kabi. Mas segala lagi sih, saya dah gama dengan lagi ni. Lagi sih. Tahu leh bago. Saya dah gama le. Angin lagi ni. Kadang buat eh, why nanti? Yokan aku sih belajar, yokan bes mandiri. Nanti mana? Alat tani mo. Gabu. Mo sejala. Fide gabat eh. Why? Jatuh. Nawan teh ini nanti. Ansi wam ni terarab bi. Aku sih belajar, yokan bes mandiri. Kemarin dia orang lemah fak ulang fide gan nanti bati. Kulla akara lutit. Yurukan fotan afat dia le thaira. Ho ajaran tu sebenarnya no abah ye fot asal ujala kasihkan. Wajah tu se. Aku uzur. Kasih kah? Inkabam dek. Ekerich. Inkabam ni. Kesaban entar di sini toko sini kufat. Wani ham tu nuga dubarti dah fikir lima korang untuk. Sistem masih. Akamit. Anta itu nama fakam serah bagata. Mana kasih? Alfa ke bandur ini. Overlap is nama ni. Overlap ina. Walau tu dah bersih ni jelas tuhan. Biota bayi dem tapi oji daf. Oji daf. Top panel. Dem. Esis sabar. Afrika kisah demira biara bando lingera. Nunana nufnera, bicara nufnera. Saya ni sultan nufteu radhi bin. Nufteu radhi bin. Ambil aku bawa injalat. Injalat tu biar. Cingki injalat. Cingki ini tim. Amaran malt betai jerengi kormata. Jerengi tiu kormata. Jerengi ti jerat. Sebagai garumo, kanak biar fakat jerai. Injurum, kanak biar kiri fakat. Biruf tu si, dewi fatirat iftar, ibu tu si. Rakatus, nampi wal gafata, nampi wal iyafata. Amerika kondo menemin kondo feyu, nampi wal iyafatu. Asih Allah kita nampi tu eh, guya farafarat itu awal ta. Kondo menemin tu feyu. Bukan sih tu mabar, mana sih tu? Si istimnisun, si wanor abe tati, walra wan sevagi su tak kajram. Wana kaboksi boksi dek kesaka kali nampi nampi walra fagat. Walra fagat, yani sas walim fagate. Aman tani sakasuma, kani sakasuma. Nami ga social life irati, kau baku hatai, ada be. Ani muka na barat deh, na boleh ujungi rachu barat deh. Isah jerenyo kau bawa, ani kau bawa kau mana kesat niadwan. Mani nami tu facing gafan ni bar, awala. Awala nami tu facing dek yo tu facing nami sing gafan. Awala kesat jista. Mal nami mana kesat yon tu ni mal. Yo boleh gafan ni mal. Esok tiada betah sini jadam. Yo, akan buat tangan kita. Nabi tahi sini jad. Ati kan ini nyuti sini. Dewi juga. Karena waktu dendeh tu cikis ada dua. Akib aku. Mana sah kisah nyati. Akak semua tu jadah ni rondo. Yo ni mana tu teh sah. Lugada. Lugada. Mana kau guru? Ia guru afamita mata. Afamita. Kan ufa nyati baka. Saat itu demi for mana kau banade. Really lugan siti mana. Karena si saya tidak demi for banara. Kota, kota mana? Abi, abi. Kota juga. Ikin. Malif, malif sih. Rabbi rakun mana negasis? Really lugan siti mana? Kita kau nejaba. Gawa makan orang nejaba teh boleh sih orang tiga kali boleh tu orang tiga kali. Ana tu kesi kau mida ma bayi. Ana jalan lafnu umi mana jibab nanu umi takka. Abadan nama kana fin umi nejira. Nama jalan laf umi mana nama nagenya f umi nejira. Nama gafa ibeni tulu fti cingkini tulu. Ana tulu kursata. Amma mana ma kesi bulti nu ma kesi tu. Ilmu kau tu kau nejira kursata. Ana tulu kursata jalan kaba. Isa kaba jadu baka. Isa nera kaba jadu. Wanti takka gafa tu. Dendok, kerana dendok watak. Karena firman tu macam muda ke je dah. An gemuk cuma dia watak. Rabbi nu gede nama nak kasih sin je lebar. Bukan anak kasih. Mega mu uji tini. Ya rodiu malterai. Ya rodiu ti nega je change lah. Namu cukup ni nanti baca ada takkan menjadi. Tetapi change lah.
Di komo gargaarsa tokko tokko nama barbaachisa. Jabaadhu maal turate maal sii goonu wanti jedhu mootu jiraate waan baay'eedhuma. Harra gaariidha yeroon isaa bareedduudha. Garan isaa ta'u jijjiirama kana kan fide Waaqa. Gara kutee yummaa keenyatu kana fide. Gara kutatte yootti itti deemtee ifatti baata. Rakkoo nudeessuun. Kan rakkatee fuudha qabuun barbaada waan hin ta'e. Rakkadhees jedheen dubbadhu. Yoo beeke namni naafa beeku. Deemtee balbala namaan dhaabbattu. Abadan fuula namaan hin dhaabinniin rabbiin kadhadhaan. Fuula keenya dhaabii naa ajjeesin jedhaan. Gaafa rabbiin kadhadhu. Fuula keenya dhaabiiti naa ajjeesi yoo barbaadde. An fuula namaan hin dhaabin gooftaa koo. Salphina. Salphina. Kanaaf beekaniidhuma naaf godhaniidha. Beekaniidhuma naaf godhaniin jedhaan. Maaliif namni ijaan walitti himaa dhufu jiran ijaan abbaan kee gaafa namni gurguddaan dhufe gola seeni siin jedha ijaan dura teessa hin teessu namni addarraa waliin beeku maaligaa amman wal beekuu dhabne moo sooftiweerii isaatu badi laata. Akkuma tisila jette bara wal gaafachuu din baqate jettu kana. Walii yaaduun kunis xiqqooshee amma akka duraa kana miti. Maal namni garaa jaallate garaatti deebi'e namatu. Gaara jaallachuu dhiisee biyya jaallachuu dhiisee garaatti deebi'e. Garaaf amantaan immoo wal faana hin deemu. Garaaf jaalalli wal faana hin deemu. Kijibaaf jaalalli wal faana hin deemu. Ansaanuma laakkaan akkaan ichirraa bu'itti hin jiru. Kanaaf yoo sun jiraate gara fuula duratti waan baay'ee gadi ba'uuf deema jechuudha. Bakka jabaadhu waliin jechuun wanta guddaa dhabar. Homaa miti barsiin miidhuun. Abshir waliin jechuun maal nama miidha. Akka isaa sheekii bishaan nyaachisee sana miti dubbiin. Abdii walii ta'uudha. Abdii walii ta'u. Anamni si argachuu kooti gammachuu guddaan qaba. Anu carraa har'a si wajjin taa'ee haasa'uu kooti. Isaan siin jechuutti jiraa bara. Nama Dr. Alii Birraa Rabbiin abseessaa moo yeroo baay'ee waa'ee kee dubbata. Dhugaadha. Raamanni Rabbiin irraa jiraata. Kennaan si keessa jiru sanatu gadi hin baane. Hin baane. Sana baasuudhaaf na jajjabeessi kan waliin jabaanna. Waltajjii irratti gaafa ol baatiyyuu ganaa utuma sagalee keessi wallisuu dhaggeeffannu waan biraan waan dhufaa jiru fakkaata. Maa sana duwwaa mitiin nana jedha gaafa jedhu waa'ee kiraa imanaa yaadamu taa'ee ijoollee kooti yoo mana barnootaatiin jedhe suni waa meeqa sirkaan balleessitu. Gaafa keessa kee gammachuu qabaatee bana hojii hojjettee bakkaan geessa. An yeroo dhuma duraa'u gaafan hojii hojjedhu raabsaadhaaf malee mana muuziqaatti hin gurgurree beekas siidii koo takka. Yeroo jalqabaatiif waaliyaatu 2010 irraa bite. Malee waggaa 30 artii keessa jiraattee waraanas biyya kanaaf loltee beektaa. Waan baay'ee. Waraana lolus dhattee jajjabeessiteetta. Dhaqeera. Haga lolus dhattee gaddaa kanatti illee. Akkana. Garuu stiil jireenyi kee akkuma bara durii sana. Akkuma. Manuma karaa sana. Manuma karaa sana. Taaksiin deema. Kunoo yerman gadii ayatirraa. Maal saaliyaan nama addi jirti. Waliin kafallee jiraan. Maaliif egaa. Wal hubannoo dhabamu akka tujaalaatti ni ilaalu taa yookaan maateriyaalistii miti gaanii wayyaadhuma nuffadha. Ofiin eega baay'ee. Ofiin eega shaxxennee dhumatu. Shooxee. Ispoortii faa hojjetta? Ispoortii moo gara keessaatiin fiiga. Malee alatiin fiiga. Alatiin fiiga. Ata'ukaa? Ata'ukaa. Gaariidha. Hamma cufa itti hin danqabu? Masansiin jedhamtiire. Ammoo. Bor har'a miti. Harri bor miti. Akkasi. Numa qajeelaa dhuma deemas. Suutuma suutuma. Walii wachuun fuularraa walii baluun. Akkas. Kana baruu qaba hawaasa. Akkas. Maaliif kaa? Gadaan wal beetti bar. Boora nama sirba booranaa gaafa sirbu. Wanta si barbaachise. Jedhee uummanni nama. Kan jalqaba kan gadi baasise. Ana. Anumaa fi. Biqilaa guyyoota. Biqilaa guyyoota. Maaliif uummata ilaalamuu qabu beektaati. Uummanni sun. Uummata beekaadha hayyuudha beektaa. Hundee oromummaa sirni gadaa jirraa ka'aa. Kanaafuu jabeeffachuun dirqama. Uummanni booranaa waggaa 6 beela'ee bara waggaa 5 duwwaa miti. Beektaa kan waggaa 6 torboffaa irratti kan mootummaan bara hin himatu. Amalumaan qabu kana qaba beektaa. Amaluma keeti. Kun haqaa bara.
Bila jadi tu ni mati, bishan deh budaf, hari gabbat itu, dubi gaya si, dubi sumpah ke tu. Malay, safujur awan of tuvi, awan waliti matujur. Amlo gecun abe rawatkan kamu, yosin jalan mana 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 tadi, mana mana, malif. Anu amman amma, sama biar tu fikir argit malay. Really, lukan si tima jalan, wad biar lajaran is, kanam biar kani. Ani mau mau jinjer sinjer. Orang kesas kan simbian netaiga. Rabu mak golol mami ti, malif. Rakte ramu kabel itu. Kabel itu tu ragu gubal. Isan sinjer awan. Kan afuka. Oma, wan majur bar korma tu majur jerenya kesa. Wan majur. Ini mungkin desa mu. Sabri boleh dengkeri dah. Aye, banyak kalau tu mungkin cuchu, jika rakod dua umur raya ada sumi tu, wang kesi dar ban kesi jiran garu. Akas. Mungkin masa tu, mungkin mungkin mana awas baru kapa. Lugar. Kos fagota ni gaf ilalan, ama kita cun wajib tu serbe, mungkin mana darbe kesi, ke orang dia jebe sera, mungkin mana jenis naga kapa. Kita cuchu rakod kesi jiran oje, nampi foto jiru. Jiru. Lugar. Iti tholeg muda satu jira. Lugar. Malif syak ek itu dia masih kono berbarid, cakalak stadium tu awal tevi. Lugar. Galan satu. Kanavi, kanam mubaruk apa? Lugar. Nampi sebab kanaf terjajile, biya kanaf, arsa kafalu. Lugar. Ya ada temu apa? Lugar. Special artis soti keng. Kanaf kan, segan tak kan, hujjat cuf murtefan negara biya terjajile. Ulfad, ulfad, ulfad. Malifin kan sinjera. Malifin, situ fayer demani, gafaraku fideret tevi. Ergi undur terlebih demo gafar tu desetikan nama mana? Nama tulfat. Bayi nama mana? Bayi tulfat. Iga. Rumah kau nak tulis jeda apa? Iga. Nufatulis jenir ma. Of kesat kawan ni tanya mana? Selpin abar. Bor gafar di waktu kota de gofan di mana ni? Walid tak amnu fiji cura? Foto dan negara tu, jerosan. Gafar tu nama derby. Foto dan negara tu, entah ukur nak kasi. Sor salam ini bet. Nampak apa ni mah? Sor salam ini. Baye. Arsa gudah kafar. Baye. Akata niti derby. Hospital kaisat. Baye. Baye nama gadis. Baye nama gadis. Tanak anasis. Utuh sabab rarate. Jule nama gadis derby. Jule. Baye. Wan baye. Baye. Jadi ni tu fadil fin fin nera. Arsi badia kaisat tegale. Acit ukusate wajah duduaf. Amma nada damet. Cina dah bacaan tu le. Astufe hospital lagi setakat itu. Hari ijolin sabak kebak ke tafte. Ayeh, ayeh itu. Ujung cundan dah bermiti. Ujung cundan dah hal walih mijesu. Akas. Namu ta arsa ka fala. Karawali banu. Kau tu jabatu mendo kor abadu. Akfara itu dua tin. Yang dati wal gergaru tontane. Ak urumut biya kan ini tu arsa ka. Rugar. Jadi ni walih ada cuma. Rugar. Mar gotowani. Biyati kan rata darbani aboli ke nyaka kau kakilai, jadi san tuan ibu desa na san tulke. Yutu san jirani itu san induin, tuh kau ramai fita. Esa esa sila. Senang kau nak kejaran titi jalan, tentu walinya nu tulis sila. Kamradis. Karena finsi robai itu DB, garis studio ke nyata syafirat le, hawasi baru kau. Bukan. Amra kau studio aku masih lajut. Bayang kenya, rakoh studio dubban. Studio kan agak apa dubban nu? Namun studio ke sesuatu rukun murakoh malik apa kan jero lal. Negara. Isana mayor baye beri waktu makirah maka sayu dahuyu banne sedia arfan sayu maka sayu dubbanne. Mana mana ke sa area. Negara. Bekaman. Segala itu wajah artis itu baye te. Wan bayar. Mana sana ti beri gudat ti kafalan ini sahun sistem itu jalan ini ke sa area. Baye. Borkabra ke sahre. Baye jir. So itu hal ni mije evi. Yulin ke ni. Yaro raya itu sabiya. Lugal. Day mesana. Albema ojutan. Agar temi kira. Arger. Sanabiya ojutan. Akan. Ada orang mau ojut. Akan. Arti orang mau ojut. Akan. Mutumma istemi tu mutumma noj ina dapat eh. Studio rumah lewat tu ojutan ke nama evi. Lugal. Kominam makomun nukur injur. Injur. Abadan injur. Ini sangat serasi. Abdi fudani, abelur rice, acis fudani. Serabat dani fi? Okan. Rakoh berak abu. Lugar, rakoh jir. Lugar. Nampak, nanu badan, nanu badan. Undu, laki nama tasatik, abad ibu nama tasatik. Nanu badan. Karena Maroko karena ujinmu, akami tu waliti dul tawali dul tamali wali abat tamali. Entah bukak. Albi cabdu sunu madan des. Albi kam faisu Rabbi.
qu'amet abdé moi bah fait yifata d'accord canavoka abal la manne moi voulait tifaya là harel gue canajé d'accord abal la manne voulait tifaya voulait fayifanne voulait connaissine voulait jebesine voulait jebesine voulait kanin tu kamne injuru na minta ne injuru taira want one by taidarbe darbe murabbin munura da barsi sana mogara te facha sai tu kojur tu kana musarre facha kan insira want ko nagarun masara wan becho wan tanala dubachu baro kam nutu akan dubachu baro kam yes yes kun fulara na ilalan inta selajitte sirrina tin fakkat injuru ga akame akajo lemana tis akamati tis walilale tu war ana kamati tilara ba enyu enyu ratin tikese ni kan gudara ni kan tikala je akamati ti bakka ilmon nama ne barati geteda amma artike so wogay du fantore wante fi rakko artistota nan beka lugar rakko artistota beku rawan kan najirat najirat namni brangaru beku nim beku lugar amma wata asikate ojinin gariba ne malinde major tambati right din amma sana yabatutti yoti ka da namashan namaja du fe wasi gafata lugal wan baye jir because artisti dan ka baje lugal lugal kesa ke mo kam be bus lugal haka kana mo gara hawasa ti fitness bakka qamni sa ilalatu warabiya kana sabakana artikeenya ada keenya arsa kafilen yade da mu qabu haka edu edu male me gara sirbatan se debisa ayye iga yero hunduma artisti guddan ta ko gafa ko oboda su wan dabu jiram dire eye me artistota ati sirbala te figara walta jita chol fi defa baye jira baye jira baye heddo kala ko san kamne asir walta gabrieli mama america jiti iyob yo darbera lu bon sa darbera rabbini arara mufi djiru go sai rakase jara kanmu wala kale sun tu fachata ni afanke ne kasan sir ban kan gode to ko an warun warun ma kasan sin jara mane se ofiti fi da ofiti jire nyoto fiti wama afan ormo tin galte tu ittilatte ka ittilatte ka ankotin tohami ga dubin jireyna no jireyna shifarra gudisa ke fakkat style is as small as lucky style la wal nagar ni sagale la ka tane te baso akani te baso ni kana mayya te gan ni aw amma yumma sin kabum fayanu mayya ta amale yumma sin kabum gidu tafe ta amaye situn tay kan sa situn tay gidu tafe wal silikim se wayna tafakata garo mara kamti mali kim sa ana kesa war sagalen tu tadu wana gartu ana kesa sagalen tu tadu wana gartu malle dika jira ma sa si jere mi kanyu mun ka bon amme nin ka gudu se gele tafakata bi jere ega akal makoti il makoti tilala ana kal makoti tilala biyanes bakkon tokkom gajelano ma sana gajelano ma bakka adun bultu acuma adun isim rabulti mari tu ka rabulti yana dum neera jillo ndatu esela ci bulti sare utlata baati genni naka baati latta isani mogu isani mogan neer gude bisani kanela mangi dude ma amana nyata abadan abadan sembra bulte gal sere afne namiti maldar sere tase warra adun drabul wer akara war ati biike sanan jinnan yero sanaga dem bidolo yechu nul fata tore barasa lagis barasa nakisa eza achi gajalla esa na ja bakadum bultu sana esa bakadum bultu barbadada adun no brabulte we kamani dire gamatu ko tawo qaba ga arti ga fajenno adam me yesu damo ofina mayetaani ada gudisu tijira kan jedu ga falalto iko won won na fujira iko asin won ati ada ke zambato robaye ada dum sana gudistana eh
kanuma ke gurgista ko sirba maya tabatte kan duro jira waye jira tabatte waye jira an sidi shani amma shani te ojide shano jitte sidi eye sidi shani kam la kawron desa igalu don desa gagalagal tu don desa duri durba ye sen nagge fanu dur dur opido jenes mal ye karoli sa to kichu ma ngaro ndis no tu ji bi male ro ye vale duri ke ali ali kono kono ndum to volte to kote ni fache so le ti kabame wa kan volte no kabe rabbi volte no sa ala sa ke sa so le ti ni sa sin je madde to ko adda fache os dine volte tin taw harre volte male el kawl ran fi to ran kana dire gara kam ti jabat siyasi siyasa orumman orumma te yes yes duri garu siyasa dadati ntaw kasun siyasni kam brati o mito qolete miti berkan siyasni duf to hukumatu jechu mato koni ummatati fregele kisa ummani sabu daga mudennu nakase dursi mudaten bego baye jir baye esa wal taji farat sababi kana esa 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 arabni fajir baye jir mal ala yu ke sayu romu nduma sana ke sa cidin natte dab abide ba detena bi dara nyaade jere serba ko to ko jira benu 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 ya da ko me benu de mani bakato ko se wal makajre nya edi fi bilchata kanar gate nya ta kan dabe indi pata wawarani kore abu madukuba sirba kanif qabana isa kanif gubada akasiti dande nyibra de maga sigubu sun yeronti abdi kutatte qabdo ya musa nagesa wa ba baaye baaye arabni ofise ti yulaftu da mo lafe capsiti lafe capsiti garun madande sam obsasa sifaken obsasi keninan yes yes male baaye baaye maalif maalif kambra obbeleyen ko ti jole ba ko ti na dabe ra kambra di siti siyasu haadatti dabe rabbatti dabe ram ka siyasu makanan maalo de sitati obbeleyen ko dil mana ba ko ti meka meka kan da faga ne da nafne jira kan ni wo yani na kajir tu tinyate na argachu da dabe ga achi kan nyate jira achi na argachu da dabe kan si nyata me jira gadde sono da dande etanta sitini ma gaddan gaddumo gaddede chati hada ko sitira be ba ko sitira be mati ko sitira be bolen ko sitira be rafa galde ala si fira dabe ke sas fira dabe tin kan tijira da menu man danda na dande si si waka yu jere tin nan danda ya rabbi na dande si jecha isi kambra fago da baye garu sun cabe ma garani sa ta opsi ugada opsana nan gorum sa ruga sun sirri yo opsi ta ke sabata abidda ba dina bidda ranya dan sin jira bar jirenya bidda abidda ba te ranya chuchun samun wa felu silali barbada ko ta sirba jidu ko kaba isa fala le gaggala dal chiti lal fago da kesa sigale malifi yenna qarol na majame ifi adu ogadami imi mani bu undidu baki ijata sambadu eda baki ijata ndabdire jantu sinima bosi imi mani bu undisu garum mu haqin sun bakuma sanajir kono ga haqin kan stoltinu qabe gelin saatao obsan turun ge ya akasi akasi garum tin banin jiru kanu lalatin jiru male ammo yoro tilaram no kana file de face brage gechon salatu artist tin tane malta ter an doktor nta fayana matin gamata nagadas nan jalalda garu qala fayana matin gamada uga rabbi kana armen ko sakasun tun tugo tu dabarti ibe ne man dande su matin ko sakasu wa arme ke tero ba yira de yuna dubat oh obule teoli ka dingil ka wala tun tu dingil ji jobo ka lum bo ka tu mela to tin ti fagomti gidame ke sa gafa tu dande sa obula obula gabe jiru ha da fa badan alak no kana bako ti jira kani oboleti el mo hadara kan alata ni mo el manjuru oboleti ma ko ti ka kana oboleti ra alata ni so bo el manu ma ke kana bo
gama keetti namni dhufe hin jiru gama artiitti. Namni dhufe hin jiru. Sumu. Ani ilmaan koo gama artiitti hin galchu kan biraa dhiisi. Maaliif amma gaa galamee ta'uu danda'a. Asii Ugaandaan artiistiin tokko kabajaa inni qabu eessa eessa? Jalqabuma gaafa ka'u warri summiin sun bara sana maqaa artii xiqqeessite. Kanaafuu kaa amma nama qajeelama suutu masoota. Qiddaasee baratte? Ani moo wanta hin beekne jiru bu'uura. Sagaleen sun achitti bahee jireeti. Achitti qarame jireeti. Achumatti qarame. Gajjallaa irraa gajjallaa. Sagalee dubartiin isin sirbitaa danda'u. Sagalee dubartii? Naan sirba. Maal? Kan filxannoo fa'aa sirbitanii waraanarraa fe'in silaa kaabaatti hin du'a. Mee sirba bara sanaa tokko. Fagoodha. Maal taa'an jiran? Fagoodha jiran. Fagoodha. Keessisaa fagoodha. Mee sirbatti keessaa tokko nuuf jette? Yaadannoo guddaadha. Qamisii uffadde. Qolloo muka tokko jette. Boqqolloo muka tokko falfalumoon kwarkuun falfalumoon kwarkuun. Yoo biyya hormaa dhaqanii hin kolfamu hin daldalu maala baasee hin daldalu kokkolfaa biyya barbaadu. Akaakiin bishaanii dhiyee maaloo maaloo. Dhiibannaa nuyi bolla. Nibalee maaloo maaloo. Baay'ee galatoomii jechuun yeroo gaarii qabaanne. Akkana. Ergaa qabda hawaasa Oromoo deeggartoota kee daawwattoota keeti. Tokkoffaa namoonni baay'ee kan hin galateeffadhu jijjiiru namoonni jajjabeessan keessaa namoonni gurguddaa keessaa baay'ee jira. Eengadduma kanaa. Liisii sana eengaddaa. Akkanas ga'u sababii qabadhee danda'e kan. As ga'u kan na godhe ambaasaddar jeneraal Baacaa Dabaleeti. Baacaa Dabalee. Yaa maalifi. Jeneraal Baacaa Dabalee. Eeyyee. Jabina isaatiin abshirii isaatiin as ga'e jajjabeessee baay'ee utubaanaa ta'e. Dura meeqa irraas na hambiseera kufaatii meeqa irraas na hambiseera keessisaa fagoodha. Namoolii namatti dhaabbatan artiistota gurguddaa jira. Egaa galanni isaanii dachaadha obboleeyyan keenya hunda dachaadha kaan du'aa hin dhabne kaan jiraa immoo awwaalle waan baay'eetu darbe. Egaa kana keessa uummata kiyyana jaallatu hunda galatan dabarsu barbaada. Ammoo waan gaariidhaan naa eeggatu ammoo abdii horataa jirra. Waa dhufaa jira iyyeessa garaa guuttate bishaan raafuu gabbisaa sana amma cooma gabbisaati homaa miti nama tola. Raafuu na feera. Raafuu maal akkamitti raafuuf raatuu na feera maal taate sangaa nama gowwaa yeroo hundumaatti hin qotatta hin ta'u malee hin ta'u akkas. Daldaluudhaan duwwaa miidhaan nuufi. Tokko fara jira nuti duwwaa tokko kan koo. Malee qiltuu gadi miti. Lakkibbaa koo. Asii gadi awwaala kongoma gajjallaa miti. Artistoota achi keessaa baatanii si'i eebbisaa. Eebbisaa addunyaa. Jireenyaa yaa jireenyaa farraa. Jireenyaa nama ibsatu jireenyaa ganaadha ganaa bilchaatti immoo rabbina guddisu baay'een jaalladha. Maaliif seete. Hawwiitamaam. Isee guddisee jajjabeessaa artistoota. Jajjabeessaan jira dhugaadha. Isallee hin qabamu inni qaamaa xirisa kan hin qabatta. Mucucaa ta'uuti. Yoo ganama qabde galgala keessa sirraa. Daawwitiin achuma. Daawwitiin isa achuma. Maal isa duwwaadhaa? Ayiluu Disaasaa isa achuma. Ayiluu Disaasaa isa achuma. Achuma. Rabbi nabsiisaa maaloo. Nabsiisaa maaloo gooftaan. Solomoon Dannaqaa isa achuma. Solomoon Dannaqaa. Tashoomee Saggir isa achuma. Tashoomee. Abbitoo isa achuma. Bayyaa. Abbitoo isa achuma. Deemachi. Dhiisi nurraa fudhatama. Begiidha. Moo. Samuu. Eessa dhabbatan dhagootan.
Malda milolo, gora milolo. Rangari kita nanti. Ni jole, agar ni cuma. Eh, apa ni? Baru besar tu file. Atau. Baru faham atau tak bayar jelas ember. Bayar. Aulus faham, magrasa faham. Bayar je. Aku mau serbitu ni tu. Wali sanjuru. Wali kita majur. Mal sama, cuma lah wali damu masatu. Segala ni kan. Segala ibu kita. Baju kalau tu mili, orang ramu uji bereda gafat itu rata duftu. Uji ini kalau rondo mabar eda, uji hara dan gafat itu duftu mo. Aku makana dapat tu terkini fundra tu ada nuganta. Dewi ni duftu wamba yang radu benda. Wamba ijar. Siar gaju dafi. Baju ini dafki. Amamit. Amamit. Wanuma wami autoko. Yoruba ye yoronis dan kalasi kita. Saat ini dan kalau si kita, entah apa itu tu kobar bahagia, itu dia entuh ni. Jalan utal ta, arsami ke kapal ta, korati aranggama tu si kabata, wambai jira, sare si duka buah, wambai jira, akasume curas, akasume, jalan ni sahaja. Garu baganda debes. Malu, dah debin ke mau buat anda bu. Buak apa si rabu si atas itu. Aye, kalau tu mite horrible fadu. Dah waktu tak ada gift, waktu tak ada niaga, kekanti artis soti senamal ke sedabar sani, mal ke seju. Hanya mal je. Namu kuban untuk kamu malay, namu kuban untuk kamu kamu ada. Akan luka na. Kanafi. Akan kuban abdanif. Finnya kan radu bannu. Kadaf miti. Wanti ala argamuf. Kesu wanti jeruam berawan te evi. Biya kanaf. Arti kanaf. Sabak kanaf. Arsa orang kapalan. Hamadan deh nyetika. Lafal. Mundu mak kesa galle. Finnya sembran ingenya. Saya sembrang gini, karena mo, motuma, miti motuman, isuwang gotan ni betul. Gejo bayar segala tiap ada. Adil segala tu. Ya uramu segantar awal argara, kori buli, wakai usai bis. Walma. Agak-agak agisani. Brighton Motors, AC konkolata le manapi hojiara, kakayo kan 00 kate. Gati madala wadan isini esuf, mora kenya bunne gammachu gudadan isini egajirre. Teson kenya la kopsi tokofan, magala funfunne kuta magala kirkos, nano ipsa bulgaria gubayeru. La kopsi la mafan adama bole, university dukduban. La kopsa bilbla, 0 sagal jatami afur shantami sadi jatami sadi saddetamila. Yokan, 0 tokotokofurtami jashan sadi shalaman. Unnamu dandesu. Brighton Motors. Brighton. Dawat total negri foto tak kenyang sahaja tagu jahat lah isini frontline ufne asumarut golam negri ras sahaja tak kenyang sponsor aku cun dalam kes sebiji faham coba berbadal cukup sebil belakana nubil bela sahaja tak kenyang yadok awat tenis nubar resa nubil bela isini jenna korban gabrana mawul debut negawa ke nufjirat isini jenna peace.